namichi galgala dhufee gara mana ari. Yaa abdii koo jedheen, hoo ani iqaamaa bitachuu fedhaa, dolkee takkallee hin qabu. Maalin bitattaree ka dolkee hin qabne biyya kanatti iqaamaa abashaan bitatu hin danda'u. Diraama 15,000 naan jedhe. 15,000 immoo yoo harkatti hin qabaatin hin ta'u. Hin ta'u waan gootu ani hin barbaadu jima. Hin ta'e ammoo hin ta'u galgala boksii walirra yaadu. Anaaf nama lafan beene wanni jalatti xiqqoo naqqabee inni xiqqoo wanni jedheera wal giffin. Nama jaraga. Ammallee narraa taa'uu didee halkan san dhufee halkanuma san ganama riippoortii na dabarse. Chaarjaa riippoortii tokko argitee ka kophee baatan tokko. Nyaanni biraa hin jiru ruuza malee. Itti na seensisanii ani aruuza nyaadhu guyyaa torba. Ebelaahee namichumti guddaan ati argite sun akkana deebeera akkana deema. Akkana. Gaafa kaanii ara akkasitti ebelaayaa jiru naa xurre wanni takka tabalbala eedu takka achuma fiidee dhufte itti ammaa bista gil jennaan koottu ani waan dalagu sitti maleen jarraaran karrara jira as butadde koodode. Looyi looyi lal mina si'atti jawaazatu jedhan jawaaza kiyyana kennanii waan an hojjadhe na kenna. Na fuudhanii sheeticha as jiru kan agaa tokko bira na galchan amma maqaan maal godhaame. Gaafa an dhufu 250 qaba. Durba bichaa seetan sirriitti dhageeffadda 250 keessa qarshiin 200 kiraa manaati karrayoo hanga hundarraa fudhate qarshiin 30 nyaata laatta qarshiin 20 waayifaa andoolkee takka hin qabu zeerootti deebi'e. Yaa rabbi yaa laadhee masgiida suudii asillee hin deemne asuma bakkuma riskii rabbi itti naabaasee jiraataa jiru kana masgiida kana deemne wajjuma telefoona kiyya lafa kaayee homaa hin qabu ka ammallee maal na fidu jedhan wanti tokko dubbatan hoolaa. Hoolaa ni beektumi hoolaa nyaata kennu dubbatanii jiran boru na fidu jedhan wallaa hin deemu jedhe. Amma hoolaa kana na fidu jedhani galgala yaa rabbi Allaa jedhee ka'ee salaata deemne namni wayii kararraa hiriyaadha duraan argeera shaayii dhugi jennaan shaayii dhugu jennaan birriin lamaan ture daaguddoodha birrii malama ol fuudhee naa kenne. Ani nama kadhatu biyya kanatti nagarre yoo ani masgiida keessa salaatee gadi bu'u sheetichi na hojii deema reefu birri tokkollee hin qabu ka waan shaa hin dhugu sooriyaa lama arge sooriyaa malamaan saniif hin kadhatte harka akkana gootee nan kenneef lamaan san abboo reefu birri hin qabu yetta akkami kennitee nan shaa hin hundu hidhu tanaa yennaa yookaan rabbi bakka naa buusa deema nagale yoo amma nagalu kun ana warazala jira dhugama rabbi namni waan dharaa dubbatu hin taa'u nama afurii na ergeera. Suudaan irraa akka garana fiduuf andallaalinnatan beeku taduralleetti siidee andallaalinnatan beeku kanumatti achi siqee nama fidda yennaan hin fidaaminaan jedhe itti kenne yoo itti kennuu fi nama sheekatii miire anaan hujii meeqan galchanaan jedha 1,500 fiizaa meeqan baasanaan jedha qarshii 1,000 fiizan immoo 450 anarran nyaatama oofee gaafa finnee amma gaafa tokko gaafa birrii kana 2,000. Wayi hin ga'u hujiillee dide amma kaani masan galgala dide hujii mala rabbi dhachu waan naaban dide qarshii 2,000 gaatte falli na baasu akka ta'es ta'u seera biyya kanaa biyya namaatirra taa'ee dhagaa waan taateef 1,000 taatu ID bitachuudha. Seegalee obboleettiin koo biyya alaa jirtii biyya Beeruut jirtii galgala isimatti gadi jedhe ati nama biraa jana jaluu dhiisi ka gabayaa mana keessanirra jammarta awwalaa jaa ati hin goowwoomi manuma keessanirra gabaa jammarta itti jadhee. Namitti hin boru sii deebite dheeni siistarii ma fidi gaafa siistarii fidee geessu qarshii 4,500 araba tokkotti qacce afaan arabaan beeka suudaanidha namichi ammeeqa qaba 6,500 qaba 6,500 namni qabu amma rakkoo keessaa ba'e itti kadhatullee humata ufii jaartin kiyya biyya kana jirtiin dhageenye gaafa ni qaama bitadhu dhageeffate amma itti deebi'ee siistarii lammaffaatu jira eessa jirti Jordoon jirti. Itti jadhee kadhadhee asitti gaala ta'ee fide lachuu asuma jira nan malee xalaba jira la waggaa afurii kana xalaba jira. Meeqa qaba abiibtiiti 1,100 qaba odoon dhaabatin kunuun shi Abdurashidan jira 10,000 dolkee odoorraan hanbifatin 200 tana nyaataaf maali hanbifadhee itti kenne iqaamaa kiyya dhaadhee amma matama kiyya ayyuu hujiin maalii baruu edaami odoowwan dhaabbadhu. Namichi birrii 500 bichaarraa fudhate koomishiina ijoollee namuma wajji fidaa jiru kana maali
lahala dura kenne fi je dura kennite ani bilti si chalu koi si goda jolle afri boru fiduin haini makina ya abatu ege taskin makina tararra kotte fudin jede gera isin dem tumale yo inni biro birri tikafalani fiza basangau arra waraka ga bana waraka ti wajuman biro ge yo inni nama afri tachi taristari jede tachi tarashu anille abibi kiya kan jede bromata endufte arra fiza nura kase yuje lan gafa na moni dide mi wahi fira rusan fiza ni rakafde wuddi arra na dumnan fiza rakase fiza rakase oke fiza rakase ganza bade bite sara sken jere ganza batti rasa bade gese bilila fajra mire la kosi warasani la kos mol fur dede anam nam arabi sudan ille ta tolit camallake of sudile te koture masrille walitti himbe be kana gatti galgala gale namota fiduf demu ka arda kana male anafati walidan ga dede tumimi mal denga dele di bashan komishina kenite kuma to kunan jette fida turte aralle motu yusikabe ani yo maduratu wanni gadi naqabe serabiye kanati amati ko mata na kanol je dade ko ba ko dalake namu jin hojjatu haga naga sikab indim aida tifu da debri kuma afuri na mara alke fadde na mazala jiru amma le azala jira kuma afuri kana ga badde ajman de me kana goda mana gurba ga fa dura he fi zan bawni dan damu hikama argachu dan de tu yede san beri bira ta ay kuma shani sallakaye aidi tiyalle tikin sigale anna mara fu dan da wante haga arda inni bakkuma kale sani tidi sejir haga arda sagale wayi tun kabu harramiti oso du e yunamni alla wala no torba sadde tu dakana modo du e yunamni dibato ko taba kun wayo gurbana ma no sani leta tu nabo siyele du e il canto du kuba kayede kana amma no me karabbi ha fayi suje bira vide ila kuno namni di riga fo jette ke sabati ede sambira tare dalagadde jatin tiyastete anistae akkume sinar gidazan nyata sudani hojjata saikili dana harka takam video akana goda sanu argidemi harka takam video akana goda kuma abba ka bena makina tiya jada oso itin qane fatin hujjadde gafa kani wagala mafaki yalle abba bulti abba ilmate kale samal kam yati tiya mana talaba jirti arro haa ilmat makani siara kali do hujjannan akake sabatu focus go garuyu akabiye kana rakon jurun dagati kana unda ke satarre jala de siti manjur wa na tinada bal to kollenjur isabodam ikama ba fadde waraka gaba warau jiga tukana tibilbile nama shan fiderar nama shanan kana duran kuma tokko tokko narra fudata arani amma gudila mata na mota biye kana filmi na marati de laganimmo na mittu mugurra ta kana filmi sinere de lagay de ni time yalla baba ko uji ka ba jolle na ujinjira jolle ka ba enjira ezjira bakka kana jir tokkichu be tiken sigale nama ke sabase tokkichu ma ka hori burre tiken fudate de me gayni tokkichu sam biratti kuma ta kana ra fudate borule de be ga sabona na chuma jira daga wanni siminto rat kai chuma ti sake nawol achi gai lokishini na yar gedin kanin kauji sai da sani achi ta yar lokishini ta shode na yarki inda ke na mi take ti assalamu alaikum wa rahmatullahi huji barbad huji akabi anna ma sham barbada min anje namni mana ki yajuru mek afur to ko dura gal fadde sigale ara rakko ka buna ma kudadu si ke na mi den garu man na ma ki na mu afur jira barka bira ti fidu da dille bal gode as de bie namo tarfa ni chumbira da badde fiza titara she fiza na bira jira mere gafa nam arfan ke nevi namala mana ma bira tarafu nami cha ni rafu de kana ko bishina kuma la maga fata barabbo ina garte e uji si arge ra go kuma la manki shi kaye nu war sudan ni dufe kana war biya kana jirtu je no ke sa bafte no ku fifte har ka dubarti ti tinurarti gafa har ka jarti te ti ti debiti gafa har ka dubarti makina qabdiyo ka mo birri qabdi jadani ti kufte irme ke gafa barbadde ulfute sidarbit gafa barbadde akabar badde sioft akabar badde akadirati tudubachu ndande tuante ef kotu gowa wal qabannu male uje ninjur asnati makame komijina jarai tidifne nama jahanu bize to kicho uji galfanne namiti gafa kade sistem makana enu baseje siyele ana guracha base birri kuma jaha kana nas dabsisi oso gafa uji kana hojjat obbolesaki atille fayyadami kuma takkafu daddu kuma takkana agenni yette huji dasitu arge siikenna turi garu sistema si oliwan beku tokko nafidde tokkisa san fudatte ha
lama sirratti dalagaddeede siistama biyya kana akkatti harkaa balleesse namoota biyya kana fide koomishiina nama torban qofaa kafale jechuudha nama gasanii keessa nama torbaa kafale siigale har'allee siistamuma akkasii si ol dalaga siistamuma akkasii warra namaa ol dalagu dalaga maalin balleesse ammallee na dhageeffadha dhugama dubbachuuf namoota 13 gara biyyaa deema ka dura dabarse dhiisi kadheen gadda 4-5 galche dhiisi 13 deema 13 kana keessa dhageeffadhu waan an hojjedhu 13 iyyuu mana 13 namni biraan seenne namootuma mana ijoolleen biraa deeman tunis hiriyaa isii fidi jedhe tunis hiriyaa isii fidi jedhe tunis hiriyaa fidi hundi isaaniitu iyyuu nama bakka naqanii mana keessa taa'aran gaafadhaa deema wallaahi isinii fidee isin dhageessa fiddee nama fiddee dhuftee bar mana keessa jirtii naan jedha sii gale tagaltu 13 maatii isii gammachiisaa jirti taasitti rakkataa jirtu 13 maatii nama 26 gizee tokko alhamdulillah arrabe biratti. Mallaqa argadhu qofa laalin an argadhu qofa laalin koomishina 200 naa kennin jennee nam tokko namni hojii galtanii koomishina 200 miti birishan taman isin irraa fudhadhe kunoo na gaafadha haga biyya kana seen isin galchaara konkolaataa kee kafaladhu sun waan kafalattu yoo dhabdee sii kennu nuyyu waan na bira jiru abbaa barbaadde gaafadhu yoo koomishina iyyuu hin qabne sii kenna akkan wal fayyadee kufiinsa biyya kanaa hambise ammallee urga dheengaddaati kufiinsa biyya kanaa hin hambiifnaa wanni an jedhuuf karaa gabaabaadhaan hambisuu dandeenya warri biyya kana keessatti nama gara biyyaa galchu ijoollee irraa galchu san ijoollee achii fuudhee galchu san nama afuroo galchi nama afurii bakka san buusuu qabu anaa fakkeenya olaaltee konkolaataa yoo akkan akka ijoollee hiriyaa fuudhee deemeen malee dhuunfaa keeyatti laayisensii hin xumurree kan namaatiin badee deema foolisii dhiyeessa sii gale garuu namoota 13 san gaafa deemanitti konkolaataa 3 barbaachisa konkolaataan 3 suni namoonni konkolaataa illee guyyaa san hojii qaban jechuudha namoonni ana biratti hojii qabu namoonni konkolaataa ana bira hojii qabu kophaa kooti miti kan nyaadhu namoota baay'eedhaaf konkolaataa qabaattes biyya galtes kaasitti hafus hojii bante jechuudha yoo kanan godhin nama 13 galchee 200 13 yoo gaafadhe meeqa argata. Aya maarree erga koomishiina waa fudhatuun ta'e ati argitee natti himti ati fuutee fitti nusadanuu qixxeetti addaan baana deen birma dhaabadde ka dura wal lolan sadii ta'e laalaa sii dhiisee jedheen maali dhabeeta mucaa biraa fuudhee deemuudha mucaa achuma gara galee mucaan hujiin kun siin ta'u hujiin kun argiteetiin innama lama ari'an jedhanii beenuudhe. Garuma bahee mucaan makiinaa keetitti calaa'u jedhee qajeelan eessadha abbaa jedheen hojiin kun siin ta'u naan jedhee hojiin kun an hin beeku biyya keessaa naan jedhe kottu jedhee kottu atis koomishiin irraan fudhatin atillee hojii badaa kana seen deemi ati gal jedhee wallaahi fiizan isaa guyyaa 4 keessatti irraa qayyarame guyyaa 4 sumnii takka osoo hin kafalin sababa jarri lamaan laal odoo yoo san birii 100 takka takka illee taatu daftee addaan fudhatte kunillee isa akka inni birii sanii fudhanneef hojiin kun hin ta'u jedha kunillee mootuyyuu. Siigalee yoo koomishiina naan kennin arabuma kanatti siin fiduulaal eessatti si qaba bara akka waan hojii isaa tahe balbalarra si qaba arabni kanaa fi kana waan ati wajjinaa softu abashaadhaan beeku inni balbala si qabe sirraa fudhatee geessee osseensisa garuu mucaasan dhugaa dubbachuudhaaf yoo telefoona isa bilbilee gizee tokko isin dhageessisa fiizan isaa gaggize guyyaa 4 namicha appilaayi godhiif jedheen guyyaa 4 anatu fide kaanuma bira oltaree anatu fide appilaayi godhiif jedhe. Maaliif naan jedhe gadi na waame jarri kun isaa fi kun koomishiina irra wal loltee jirti sii galee koomishiin maali koomishiin naan jedhe sii galee laal kuban qaban barjar abashaan ta'een alatti 1,500 wal gaafan. Nama beeytu naa fidi waliin jettee achumatti. Nama fidatti malee yaani waan warri walirraa fudhannu seetu waan gaafa jalqabaa dhufu nama mudatee ture guyyaa 3 wayitiif dalagaa seeneen garuu waan si ajaa'ibu minda'aan seeneen illee birriin jarri gaafatan illee walumgita minda'aan manaan si argine birri illee hammasuma kafaltaa naan jedhu okee jedheen seenee namaan beeku maal hin jedhu waaraa dhufe sana booda guyyaa 3 akkas dalagee gaafa jedhu namichaa wajjiin anillee hojjetaan jira haa ta'u akkami hojiin kiyya sii ta'ee maal jedhee waan kiyya maal yaadda jedhee asoosiisuu gaafan jalqabu namtichi. Mindaan jarri na gaafatanii fi kan silaa ittiin na qacaran wal qixa akkasittu garuu namicha yoo gaafadhu mindaan jarri na himanii gadiyyuu kan isaan achi na galchaniin jechuudha. Sana booda namicha wajji haasofne yookaas hin taane na geggeessi jedheen jiraan immoo walii galee torbee takka
torbee takka booda komishiniin deebi'uudha. Falleen qabu guyyaa afuraffaatti irratti namicha wajji dubbadde yoo naan taane dhiisee dafee deebi'ee komishinii kiyya fudhachuudha. Sana booda deebi'een komishinii kiyya irraa fudhadhee namicha isaan dalagaa sana dhiisee sanuu waan hin qabne laayisensiin Itoophiyaa asitti hin dalaguun beeyta. Namicha immoo iddoo konkolaataan gurguramu kanaadha chaarjaa kana bakka maarata konkolaataa sana jechuudha. Nama konkolaataa sochoosuu barbaada kan konkolaataa kana asii baasee asii galchuu paarkingiitti jechuudha bakka makiinaa gurguruuf dhaabanitti. Laayisensii qabee dhahina galchanii laayisensiin biyya keenyaa asitti hin hojjetu namichi kan asii qabda siinsee akkas akkas naan jedhee kazaan mirri kiyya fudhadhee ani achii ba'ee dalagaa akka ammarra jiru kana bakkuma kanan seenee iyyuu asuman jira. Dalagaa kana garuu waa tokko malee karaa onlaayinii ofuma kiyya argadhee abbaa hojii kanaa dubbiseen dhufee asi galee jechuudha. Birri fudhachuu qofa miti wanni isaan fudhatan waan ati ji'a tokko dalaytu. Guyyaa soddomaati fuurtee aduu keessatti dalaydu fudhatu. Dhugaa rabbi nama gaddisiisa waa'een komishinii suni. Na yaada bareedaa kaastee beektaa bakkeen suni bakka nama hundayyuu dhukkubsitee beektu. Galatoomi. Madaa keellee tuttuqattee jirta. Nama fidan ture. Waggaa. Abdi haraa dhufu gaafa biyya kana dhufe nama 83 edallee isinitti himame nama 83 dhiira fi durba walii galatti biyya kana fide. 83 keessaa ijoolleen lama obboleeyyan kiyya biyya galteerti qabamte. Qabamoo naannoo nan galchu. Yoo ati mataa gadi qabateen inuma galta. Garuu nama 83 keessaa nama 7 koomishiina kabalee waan isin ajaa'ibu na dhageeffadha. Nama 7 koomishiina kabalee raanis biyya kanatti ofii kiyyaan kabalee garuu jarumatti kennee akkuma keessan itti kennaa deema. Garuu gudii godhee galche hunda isaanii akka itti galche isinitti hima dhageeffadha. Nama 4 fida gizee tokko Suudaan irra. Nama arfan kanaayyuu itti bilbilee nama qabaa hojii naa galcheedha. Silaayyuu gaa abashaa erga taate en jedhu miree nama arfan irratti qarshii 1,000 na gaafata. Asuma keessa jira namni hunduyyuu warri ani hoosan irraan galchu amma dhageeffata. Yeroo jalqaba dhufu dhufee ofumaa kiyyaaf mucaa tokko abdii jedhama biyyuma kana keessa jira. Garuu gaafa xumura aayidii kiyya fudhadhu qarshii 5,000 wajjiniiti fidee habiibii aayidiin kana jedheen itti argisiisee ture. Edalleen ajala taa'ee na dhageeffata argeen jira. Konkolaataa bitee ofii oofuun beeku gaala na fide. Asii fuudhee gaala bira na fide. Akka amma jiru kana hin jiru kafteeriyaan qaba ture Suudaanitti nan nyaadha fuulii kana dirgin godhe.